akka amantii kee jedhamee caafameera. Akka fudhannaa keessan akka liqimsuu keessan sinii ta'a. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Wajjiniin Waaqayyoo waaqeffannaa. Ganama kana kadhannaa guddaa tokkoon si kadhachiisuu barbaada. Yeroo baay'ee mata dureen namoota baay'ee ayyaana tajaajilu, ayyaana dubbatu, ayyaana raaju, ayyaana dinqii hojjetu, ayyaana seexana baasu, ayyaana faarfannaa, ayyaana lallabaa Waaqayyoon kadhanna. Baay'ee gaariidha. Ammayyuu isiniif haa baay'isu. Haa ta'u malee ayyaanni guddaan ta'u ayyaanni nama hundumaa barbaachisu. Kennaan faarfannaa nama hundumaaf hin kennamu. Kennaan lallabaa nama hundumaaf hin kennamu. Kennaan raajummaa nama hundumaaf hin kennamu. Kennaan hojii aangoo adda addaa hojjechuu nama hundumaaf hin kennamu. Garuu kennaan nama hundumaaf kennamuu qabu. Kennaan nama hundumaa barbaachisu. Ayyaana nama hundumaaf Waaqayyo laachuudhaaf harka isaa diriirsee jiru ta'u. Waaqayyo ayyaana jireenyaa nuuf haa kennu. Nama si bira jiru harka qabaatii bitaa mirgatti himaa ganama kana jedha. Waaqayyo ayyaana jireenyaa sii kennuu barbaada. Irra deebi'aatti himaa ganama kana yoo amante yoo fudhachuu barbaadde Waaqayyo ayyaana jireenyaa sii kennaa jedha. Ameen. Nimmee warri barbaadan ayyaana maalii? Akkasiin hawwattan barbaada. Bara kana ayyaanni faarfannaa guute garuu ayyaanni jireenyaa hin jiru. Ayyaanni raajuu jira, ayyaanni jiraatu hin jiru. Garuu wanti isin dhibu ayyaana faarfannaa inni naa laate Waaqayyo ayyaana na jiraachisu hin laata moo hin laata? Ayyaana dinqii na hojjechiisu inni naa laata. Ayyaana na lallabsiisu inni naa laatu. Ayyaana cubburraa ittisee na jiraachisu hin laata moo hin laatu Waaqayyo? Inni sun kennaa tajaajilaati, inni kun immoo humna jireenyaati. Ganama kana siniif haa ta'u Waaqa. Kanaaf namni hundumtuu fuula Waaqayyootti ayyaanni jireenyaa tajaajilaa si barbaachisa. Ayyaanni jireenyaa amantoota si barbaachisa. Sagalee Waaqayyoo akka dubbatutti namoonni guyyaadhumaatti yaa gooftaa nu maqaa keetiin dinqiin hojjenne helo nu maqaa keetiin hafuurota hamoota hin baafne nu maqaa keetiin raajiin dubbanne jedhu. Ani garuu gonkumaa isin hin beeku jedheen. Yaa warra guje na dhaggeeffachaa jirtu moo nama taa'ee ilaalaa jirtu laata? Sina deebisa. Lafarratti beekamanii nama biratti beekamanii Waaqa irratti beekamtii dhabu Waaqayyoon waa booshu. Kanaaf namni hundumtu tajaajilli wabii namaan ta'u. Jireenyi garuu mootummaa Waaqayyoo keessatti gaaffii deebi'uu qabudha. Kanaaf namni hundumtu ayyaana jireenyaa gaafanna fuula Waaqayyootti harka keessan laphee irra kaawwadhaati. Ayyaana jireenyaa naaf kenni. Humna qabeenya jiraachisu. Mul'ata jireenyaa naaf kenni. Isa olii kan na yaachisu. Mata duree jireenyaa naaf kenni. Fedha keetiif kan na deemsisu. Sagantaa jireenyaa naaf kenni. Galma kootiin kan na geessisu. Jecha nama sin bira jiru irraanfadhaa. Jira ta'ee hin jiru ta'ee waa'ee isaa dhiisaa. Mee Waaqayyo wajjin. Yoo yaadi keessan sin rakkisa ta'e qalbii keessan walitti qabaati. Waaqayyo wajjin haasa'uu jalqaba. Ayyaana jireenyaa naaf kenni. Ayyaana jireenyaa naaf kenni. Namni hundumtuu ayyaana jireenyaa gaafata. Biyya keenya keessaa bara keenya jireenya bade. Tajaajilli jira, ergaan jira, jireenyi garuu hin jiru. Waaqayyo immoo jireenya barbaada. Waldaa gujee kanaa sooromsuu barbaada Waaqayyo. Keessan laphee irra kaawwadhaa ayyaana jireenya Waaqa. Hallelujah. Ayyaana jireenyaa naaf kenni. Humna qabeenya jiraachisu. Mul'ata jireenyaa naaf kenni. Isa olii kan na yaachisu.
mata duree jireenya naaf kenni fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin kan na geessisu ayyaana jireenya naaf kenni humna qabee na jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa oliin kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenni fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin kan na geessu ayyaana jireenya ayyaana jireenya naaf kenni humna qabee na jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa oliin kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenni fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin ayyaana jireenya irra deebi'ate ayyaana jireenya naaf kenni humna qabee na jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na yaachisu ameen mata duree jireenya naaf kenni fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin ayyaana jireenya irra deebi'a fudhatame ayyaana jireenya naaf kenni humna qabee na jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na yaachisu ameen mata duree jireenya naaf kenni fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin kan na geessisu mootii koo dhuunfaa kootiin si moosifadhe jaalladhe bara koo bulchaa si godhadhe mootii koo dhuunfaa kootiin si moosifadhe jaalladhe bara koo bulchaa si mootii gurra deebi'ate mootii koo dhuunfaa kootiin si moosifadhe jaalladhe bara koo bulchaa si ayyaana jireenya irra deebi'a ayyaana jireenya naaf kenni humna qabee na jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenni fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin ayyaana jireenya irra deebi'a fudhatti waamame ayyaana jireenya naaf kenni humna qabee na jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na yaachisu mata duree jireenya haleluuyaa ameen fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma kootiin kan na geessisu mootii koo dhuunfaa kootiin si moosifadhe jaalladhe bara koo bulchaa si godhadhe mootii koo dhuunfaa kootiin si moosifadhe jaalladhe bara koo bulchaa mootii koo irra deebi'ate mootii koo dhuunfaa kootiin si moosifadhe jaalladhe bara koo bulchaa ameen ameen iyyaafadhe miti wallaa koo mari'adhe miti riyaa koo dhuunfaattan siif kenne eenyummaa koo kan kee na godhadhu uumaa koo iyyaafadhe miti wallaa koo mari'adhe miti riyaa koo dhuunfaattan siif kenne eenyummaa koo kan kee na godhadhu iyyaafadhe miti wallaa koo iyyaafadhe miti wallaa koo mari'adhe miti riyaa koo dhuunfaattan siif kenne eenyummaa koo kan kee na godhadhu uumaa koo kan keeti har'asi jireenyi koo kan keeti baruu sundurri koo kan keeti gudduu egere koo kan keeti guutuu dhumure koo haleluuyaa kan keeti jedhame kan keeti har'asi jireenyi koo kan keeti baruu sundurri koo ameen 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 kan keeti
iyyafadhe miti wallaago mari'adhe miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kan kee na godha iyyafadhe miti wallaago iyyafadhe miti wallaago mari'adhe miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kan kee na godha kanketi harrasi jireenyi koo kanketi baruu fuuldurri koo ameen kanketi fudhu egere koo kanketi guutuun umurii koo haleluuyaa dhadeegaati kanketi harrasi jireenyi koo haleluuyaa kanketi baruu fuuldurri koo kanketi fudhu egere koo kanketi guutuun umurii koo ayyaana jireenya naaf kenni humnaan qabeenya jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenni fedhaan keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni galma koo akka keessa gara waaqotoo kaasa ayyaana jireenya mama ayyaana jireenya naaf humnaan qabeenya jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na mata duree jireenya mata duree jireenya naaf kenni fedhaan keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya wama kalama kooti kan ayyaana jireenya irra deebi'aati ayyaana dhufee haleluuyaa humnaan qabeenya jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenni isa olii kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenni fedhaan keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenni kalama kooti mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa mootii korra deebi'aati mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee keessa gara waaqotoon kaasaa mootii koo yesuusiin mootii koo irra deebi'aati mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa mootii koo faani buutaati mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa iyyafadhee miti wallaago mari'adhee miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kankee irra deebi'aa iyyafadhee miti wallaago mari'adhee miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kankee na godhan iyyafadhee miti wallaago iyyafadhee miti wallaago mari'adhee miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kankee na godhadhu uumaako kankeeti har'asi jireenyi koo kankeeti baruu fuuldurri murteessi kankee haneenyuuti kankeeti fudhu egeree koo haleluuyaa kankeeti guutu akka keessa lamaan bal'isaa kankeeti har'as jireenya koo itti kennaaf kankeeti har'asi jireenyi koo kankeeti baruu fuuldurri koo abeet kankeeti fudhu egeree koo haleluuyaa kankeeti guutuun umurii koo iyyafadhee mitidha iyyafadhee miti wallaago mari'adhee miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kankee na bara iyyafadhee miti wallaago iyyafadhee miti wallaago mari'adhee miti riyaatu dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kankee na godhadhu abeet
kanketi harrasi jireenyi koo kanketi barus fuuldurri koo tiganna kanketi fudhu egere koo haleluya kanketi guutuu numuri koo kanketi harrasi jireenyi koo kanketi barus fuuldurri koo abita kanketi fudhu egere koo kanketi guutuu numuri koo ayyaana jireenya waamama ayyaana jireenya naaf kenne humna qabeenya jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenne isa olii kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenne fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenne galma kooti ayyaana jireenya fudhaa bee ayyaana jireenya naaf kenne humna qabeenya jiraachisu mul'ata jireenya naaf kenne isa olii kan na yaachisu mata duree jireenya naaf kenne fedha keetiif kan na deemsisu sagantaa jireenya naaf kenne galma kooti mootii koo jedhame mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa si godhe mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa mootii koo fanguutaati mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa yaafadhee miti wallaako mari'adhee miti riyaako dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kan kee na godhan yaafadhee miti wallaako mari'adhee miti riyaako dhuunfaatan siif kenne eenyummaako kan kee na godhan kan keeti harrasi jireenyi koo kanketi barus fuuldurri koo kanketi fudhu egere koo kanketi guutuu numuri koo mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa si godhe mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa mootii koo irra deebi'aati mootii koo dhuunfaa kootti si moosifadhee jaalladhee bara koo bulchaa iyyaafadhee miti wallaakoo mari'adhee miti riyaakoo dhuunfaatan siif kenne eenyummaa kan kee na godhan iyyaafadhee miti wallaakoo mari'adhee miti riyaakoo dhuunfaatan siif kenne kan kee na godhan abeet roomaa boqonnaa 12 akkas jedha roomaa boqonnaa 12 lakkoofsa ammas yaa obboloota ko araara waaqayyoof jettanii namummaa keessan aarsaa jiraataadhaaf qullaa gootanii waaqayyoof akka dhiyeessitanan isin gaafadha. Haleluuyaa! Akka keelapheerra kaa'e aarsaa waaqayyoof dhiyaatu faarsaa otoo hin taane jireenya waaqayyoo jireenya kee haa dhaggeeffatu waaqayyoo jireenya kee haa simatu. Ila akka keessa fuulduratti akkas qaba akka nama qodaa irratti waa baatu akka nama saayinaa irra kaa'ee waa baatu amma natti baattee jirtu jireenya kee sii baatu aarsaa natti waaqayyoof keessaa jirtu aarsaa jireenyaa sii baatu aarsaa kee simachuu barbaada waaqayyo jecha koorra kan darbe faarfannaa koorra kan darbe tajaajila koorra kan darbe waaqayyo aarsaa jireenya koo barbaada innatti baattee jirtu jireenya keeti innatti qabattee jirtu innatti keessaa jirtu jireenya keeti waaqayyo aarsaa jireenya kee haa simatu aarsaa kee abbaa kun aarsaa Abeel siif haa ta'u aarsaa Abeel fudhatamaa sana siif haa godhu waaqayyo akka fuulduratti amantiidhaan ilaa kiristaanummaan IMX miti kiristaanummaan IMX miti kiristaanummaan gurmuudhaan miti kiristaanummaan dhuunfaadha
beeta kekelabbetti deefanii Waaqayyo garaa koo ilaali Waaqayyo keessa koo ilaali ayyaanan barbaada jedhu Waaqayyo ayyaana fudhadhu barbaada ayyaana na jiraachisu ayyaana na dubbachiisu caalaa ayyaana na jiraachisu ayyaana na faarfachiisu caalaa ayyaana qulqullummaatti na jiraachisu ayyaana fedha Waaqayyo keessa na jiraachisu Waaqayyo ganama kana gadi roobsu barbaada. Yaafadhee miti wallaakoo mari'adhee miti riyaakoo dhuunfaatan siif kenne eenyummaakoo kan kee na godhan yaafadhee mitidha yaafadhee miti wallaakoo mari'adhee miti riyaakoo dhuunfaatan siif kenne eenyummaakoo kan kee na godhan nadhibee yaafadhee miti wallaakoo mari'adhee miti riyaakoo dhuunfaatan siif kenne eenyummaakoo kan kee na godhadhumaakoo kan keeti har'a jireenyi koo kan keeti baruu fuuldurri koo kan keeti fudhuu egeree koo kan keeti guutuun umurii koo waree girra deebi kan keeti har'a jireenyi koo kan kee haleluuyaa kan keeti baruu fuuldurri koo kan keeti fudhuu egeree koo kan keeti guutuun umurii koo kan keeti adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee na baay'ee sayyaana adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee na baay'ee sayyaana adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee na baay'ee adeemsa koo na deebi'anii adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee na baay'ee sayyaana qalbii jijjiirrachuu ayyaana cubburraa baqachuu ayyaana qalbii jijjiirrachuu ayyaana cubburraa baqachuu ayyaana fedha kee raawwachuu ayyaana fonkoo injifachuu ayyaana qalbii jijjiirrachuu ayyaana cubburraa baqachuu ayyaana fedha kee raawwachuu ayyaana fonkoo injifachuu ayyaana jalqabni koo tolee dhumni koo kan ballee maqaa kee hojjedhee ayyaana simbeeka kan jennee ayyaana bu'aawwan qaama koo ayyaana akkan siif qulleessu ayyaana mi'aa qajeelummaa ayyaana godhee si dhiyeessu ayyaana adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee harka keessa ol kaasaa adeemsa koo irraa adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee adeemsa koo irra deebi'atii adeemsa koo harka kee tan kennadhe mana jireenya koo ammallee na baay'ee sayyaana qalbii jijjiirrachuu ayyaana cubburraa baqachuu ayyaana fedha kee raawwachuu ayyaana fonkoo injifachuu jalqabni koo tolee onni koo akkam bannee maqaa kee faarfadhee ayyaana simbeeka kan jennee ayyaana bu'aawwan qaama koo akkan si qulleessu ayyaana mi'aa qajeelummaa ayyaana godhee si dhiyeessu
duree jireenyaadha. Mata duree jireenyaa naaf kenni. Fedha kee sagantaa jireenyaa naaf kenni. Ganama kooti ayyaana jireenya wama radee biraate ayyaana humna qabeela jiraachisa. Mul'ataa jireenyaa naaf kenni. Eessa ooli dandayaa mata duree jireenyaa naaf kenni. Fedha keetiif kan adeemsisu sagantaa jireenyaa naaf kenni. Qalma kootii kan mootii koo dhuunfaa koo tasifoo sifadhee jaalladhee bara koo bulchaa mootii koo dhuunfaa koo tasifoo sifadhee jaalladhee bara radeemiin mootii koo dhuunfaa koo tasifoo sifadhee jaalladhee bara koo bulchaa iyyaafadhee miti ollaa koo mari'adhee miti hiriyaa koo dhuunfaatan siif kenne eenyummaa koo kan kee irraa deebi'aa iyyaafadhee miti ollaa koo mari'adhee miti hiriyaa koo dhuunfaatan siif kenne eenyummaa koo kan kee na godha iyyaafadhee miti ollaa ammayyuu iyyaafadhee miti ollaa koo mari'adhee miti hiriyaa koo dhuunfaatan siif kenne eenyummaa kan kee na godha kan keeti har'a jireenyi koo kan keeti har'a jireenyi koo kan keeti boruuf itti galle irra deebi'aati kan keeti fudhuu egeree koo kan keeti guutuu kan keeti har'a jireenyi koo afaan guutaati kan keeti har'a jireenyi koo kan keeti boruuf fuuldurri koo kan keeti fudhuu egeree koo kan keeti guutuu umurii koo kan keeti adeemsa koo harka keetan kennadhee mana jireenya koo ammallee na baay'isayyaa adeemsa koo harka keetan kennadhee mana jireenya koo ammallee nama kennamaan ol kaasa waan sitti hima kaleessa waa dubbadhee ture akkuma namni qarshii isaa mana baankii kaawwatu akkuma namni qarshii isaa akkaawuntii irra naqatu warri har'a imaanaa kennitan umurii kee bara kee harka waaqayyoo naqatteettaan jedhe har'a iyyuu dedeemee sitti hima ani sittan hima baankerii isa cimaa baankerii isa amanamaa isa galfata namaa hin nyaanne isa humna namaa hin nyaanne isa bara baraan amanamaa harka waaqayyoo galfataa jetta ameen jedha Regabalis, please Nazareth. Kundis. Basic to God. Why? Rokoto Sakura Ramasha. Please. I'm sure Jesus is Lord. Jesus Christus is the God. Amen. Yata. Regabalis. No. Yemikawa mufasiyata matayo. Abura nama kanofu karufu tame hata. Yada nama kanatu karufu tame hata. Regabalis. Ati baram kamdu bari kawaqayyoti. Ati humna kamdu humni kawaqayyoti. Ati beekumsa kamdu beekumsi kawaqayyoti. Hilamanta warri iyyata kana dhugaadhaan iyyattan as keessa dhaabattee ati har'a keessa dhaabattee waaqayyo hidhatee boruu kee qabeera. Ati boruutti hin dabarre har'a jirta boruun kee sii hojjetameera. Wallaalaa Yesuusitti iyyatu waaqayyo dabarsee hin kennu. Ameen jedhe. Barichi bara hamaa, barichi bara ulfaataa, barichi bara rakkisaadha. Namoonni har'a dhaabatanii adeemsa isaanii waaqayyotti kennatan. Inni harka dheeraa qabu waaqayyo. Inni jalqaba keera dhaabatee dhuma kee qabu waaqayyo. Hiixatee umurii kee qabeera. Hiixatee umurii kee kontirool godheera. Tikennata. Tikenna bira gahe. Wayyo.
kennadhe jireenya koo ammallee na baay'isa ayyaana adeemsa koo harka keetan kennadhe jireenya koo ammallee na baay'isa adeemsa koo adeemsa koo harka keetan kennadhe jireenya koo ammallee mana kee ijoollee kee maatii kee qabadhu itti kenna adeemsa koo harka keetan kennadhe Yesuus jireenya koo ammallee na baay'isa qalbii jijjiirrachuu cubburraa baqachuu fedha kee raawwachuu foon koo injifachuu qalbii jijjiirrachuuf cubburraa baqachuuf fedha kee raawwachuuf foon koo injifachuuf jalqabni koo tolee humni koo akkam bannee maqaa keen hojjedhee simbee koo akkan jennee bu'aawwan qaama koo akkasii qulleessoo mi'aa qajeelumaa godhee sii dhiyeessuu ayyaanni kan barbaachisee fi dhibee cubburraa fayyisuufi fayyemmoo booda kan deebine cubburraa foon koo faccisuuf erga sana beeka ayyaanni kan barbaachisee fi dhibee cubburraa fayyisuufi fayyemmoo booda kan deebine cubburraa foon koo faccisuufi faarfannaan koo wabiinaan ta'uu yoon jireenya jiraadhe malee dhaabachuu ofii koon danda'u ayyaanni kee na baate malee tajaajilli wabiinaan ta'uu yoon jireenya jiraadhe malee dhaabachuu ofii koon danda'u Yesuus ayyaanni kee na baate raajummaan koo wabiin ta'u raajummaan koo wabiinaan ta'uu yoon jireenya jiraadhe malee dhaabachuuf ofii koon danda'u ayyaanni kee na baate malee Rifeensa laphee qabannaatti irra deebi'a maafan gatii dhabsiisa ayyaana kee maafan biyyootti facaasa gatii dhiiga kee maaliif anitti qoosa kennaa tola kee lakkanuu itti keessu araara kee maafan gatii dhabsiisa ayyaana kee maafan biyyootti facaasa gatii dhiiga kee maaliif anitti qoosa kennaa tola kee lakkanuu itti keessu araara kee fayyuu koo isa qaaliin busheessu dhiiga keen dhiqee dhoqqeen bukeessu deebisee du'aatti of hin geessu fayyuu koo isa qaaliin busheessu dhiiga keen dhiqee dhoqqeen bukeessu deebisee du'aatti of hin geessu jireenya nama fayyeen jiraadha garaa koo fedhuma koon siif laadha dhaabadheen ulfina kee baadha adeemsaa koo biyya lafaa keessa sin fakkaadha sittan of fakkeessa ayyaanni nafa ta'uu gaggeessa qalbii jijjiirrachuuf cubburraa baqachuuf fedha kee raawwachuuf foon koo injifachuuf nana mana warri dhugaadhaan ergaa kana keessa seentan warri dhugaadhaan kadhannaa kana kadhattan Waaqayyo xuunchaa isinii dabaleera. Irree cubbuu cabsuun isinirraa dabaleera Waaqa. Akka kee ol kaasi hin cabduu cabsitee jiraatta. Akka mulluu hin dheedamtu caccabsitee daaktee dabalabatee jiraatta. Inni barri cabse sin cabsu ameen jedha. Qalloo Yesuusitti amanatte. Hiyyeessa Yesuus duukaa buute adeemsa ishee jireenya ishee karoora ishee Yesuusitti kennatte dhugaa sitti
akkasitti manfasawi ጡንቻሽ ጀባላ አከነመ ስፖርት ወጀቴ ጡንቻሳ ጀቤፈተ ጫላ ዋቀዮ ኢሬ ቀቡዳ ኩስረካየራ 50k ሁቀታራ 50k ዳለቻራ ከሲከ ቀሩ ገበታራ አያኒ ሲኒፋ ባያት ለከከሰለከስራ አያነ ጅሬኛ harraakaase kadhannaa nama hundumaa ta'uu kan qabu ayyaana faarfannaa caalaa ayyaana raajuu caalaa ayyaana dubbatu caalaa ayyaana barsiisuu caalaa ayyaana jireenyaa siif haa laatu.